Ogummaa yabbuu. Tarkaanfiin fageeffadhu yoon yaales karaa namaa. Si duwwaatu naaf ta'a wabii koo isa manamaa. Kanan namatti himne dhoksaa sagaraa kooti. Kan ba'aa koo naaf baatte dhuguma tabbaa kooti. Dhimma kootti dhimmitee hojjettee garaa nageessa. Gurra kee natti qabdee iyyata koos naaf dhageessa. Nan nuffitu naaf obsita amala koos naaf dandeessa. Si jaalalaan naaf hubata icciitii garaa koo keessa. Gaariidhati Waaqayyoo tolli kee daangaan qabu. Lafeen nama si beekuu dhiittaa lagaan hin cabu. Cabees madaan kulkulee du'an fidu takkaayyuu. Tola dhidhiibamanii harka kee irratti fayyu. Yaa Waaqayyo gooftaa abbaa hundaa gararraa. Qixxeen kee takkaan jiru samii fardii kanarraa. Qofaa makee raawwatta wanta fedha kee guuttee. Lubbuu kee nu jaallattee bakka keenyas nuuf duute. Atoo jecha tokkittiin boolla du'aa qadaadda. Gooftaadhati dhuguma dinqiin hojii kee adda. Baafnee sitti argisiisna iddoo hir'ina keenya. Sagalee keetti hirkannu bakka akeekne geenya. Sin kadhadha gooftaa Waaqa hundaa dandeessu. Ba'aa keenyas fuutee akkati lafa keessu. Iji kee nu hubata fagootti argita. Miidhama keenyattis ati nuuf darbita. Akka namaa miti callu jalaan jettu furmaata nuuf ta'i atattamaan kottu. Abdiin lafarraa gu'aa bor akka hin jirren beeka. Gaafa muddamaaf rakkoo sin namaaf laata hiika. Gaafa lagan eegamnetti aduun namatti dhiitu. Gaafa addunyaan raafamee yoo dhabu lafa lixu. Harka kee irratti of gateera sitti baqadhee koolu. Naaf ta'i wabii lubbuu koo kanan du'attiin oolu. Bara gaaddidduu ta'ee abdiin namaa godaanu. Bara bokkaan rakkinaa yandisee nama dhaanu. Yommutti of biraa dhaban harka nama wal'aanu. Hiikaaf furmaanni dhibee hunduu fala wal'aalu. Bakka haara galfii dhibee bara dhiphuuf ciniinsu. Bara jireenya ofii sodaaf yaaddoon dhidhimsu. Kanan abdii godhadhee itti of gatu dhuguma. Bara wal'aansoo kanatti amanannaan koosuma. Nanniisini Waaqayyoo gaafa nanniisaa dhabee amileen koo miidhamu. Gaafa kiyyoo jal'ootaan tarkaanfiin koos hidhamu. Yommuu deemsi jiruu koo narkatti bitaacha'u. Gaafa mileen na cabee abdiin koo gurraacha'u. Gaafa ibboon baay'atee hiikni isaa wal'aalamu. Gaafa narka jal'ootaatti miidhamee waraanamu. Gaafa kiyyoon baay'atee abjuun koo takaalamu. Gaafa deemuuf ka'anii kallattiin wal'aalamu. Gaafa dhugaan koo badee dirree irratti awwaalamu. Gaafan kiiloo jal'inaatti dirqamaan madaalamu. Gaafa bubbeen dhaalamee bidiruun koo raafamu. Gaafa harka jal'ootaan abdiin koo rarraafamu. Gaafa yaada qajeelaa fi deebiinsaas micciiramu. Gaafa wantin abdadhu toorrisaas jijjiiramu. Gaafa addunyaan martii natti ta'u qoraatti. Ati nagatteen deemini nan dhiisini qobaatti. Na gargaari akkan gogee mul'anni koo maseenne. Akkan daldala cubbuu gabaa lagaatti hin seenne. Akkan qarooma jedhee madaa kee quban keenye. Akkan yaada kee ganee balbala ormaan teenye. Akkan gaaddisa gogu jala mataan qabanne. Galfatan sirkaa fuudhes akkan eeguun daganne. Akkan qilleensaa wajjin mana kee keessaan baane. Akkan dukkanatti hafee nyaata bineensaan taane. Akkan wanta godaanutti eenyummaa koo nirkimne. Akkan bakka tana keesse dhiisee gadi lakkimne. Harka keen nama ta'ee si dhiisee akkan hin banne. Waadaan si wajjin qabus darbadhee akkan hin ganne. Akka Yihuudaa ta'ee dabarsee sin gurgurre. Akkan faallaa kee deemee alagaaf hin kurkurre.
Akkan fannoo kee kaa'ee waanjoo seexanaan baanne, ayyaana kee akkan gatee maaddii ormaarraan nyaanne. Akkan gaaddidduu hordofee karaa kee gad hin dhiifne, akkan yaada garaa koo fi bakka arge gad hin ciifne, lapheen koos tatarsa'ee waan argeef akkan dhiigne, faayidaatti michoomee firooma kee akkan diigne. Adaraati na oolchi wanta sobaan madaa'u, ayyaana keetiin malee dadhabaadhaan danda'u. Surraa kee narra kaayi mallattoo dhuunfaa keetii, ammaataa baraa kana nan dhiisinat bakkeetti. Sammuu kootti idda godhi naaf kenna ogummaa yabbuu, kanan ittiin baatamee gowwoomsaa diinaas darbu. Al tokkoof funan baasinii akeeka kee gidduudha, wanti lafarratti argu kun hundinuu gaaddidduudha.